Dadoo dubbisaa gurranaa fergisaa dogongora kootiif irraana hambisaa dogongora kootiif irraana hambisaa kosii keessaa harree nama isin goonee dhiqqaaf guddaan keessan dhiiga kennaan boonee nutu qulqulleessee fayyaa keessan eegee dadhabnus dhibamnus eenyutu nuu beekee dadhabnus dhibamnus eenyutu nuu beekee erga rama hundaa xiniinnannee obsaan daddarbaa keessan gaduma liqimsinee har'a geenne kunoo osoo abdii hin muriin mukallifa jedhee nutti deema turiin mukallifa jedhee nutti deema turiin ruurrifamuu kenna osoo agartanuu osoo haqa ollaa isin biraa qabnuu nutti dhagahama isin jala deemaa yoo ruurrifamnu jiruun keessan guutuun nuun dhaabbame namni dhaabumaaf of dadhabame namni dhaabumaaf of dadhabame. Shagaalaa jettanii nutti baaftan maqaa shagaalaan saafar ta'een lukkuu dhiqaa induumii bitadhaa oltuulaa kaartoonaan duruu maqaa keenya ruusa nyaattan boonaa nutu wal beeka eenyu akka taatan tirii irraa nyaattan fiigaa biraa kaatan tirii irraa nyaattan fiigaa biraa kaatan. Amma kaa maaltu kophaa ofii tolaree siree oltuultanii akka kosii saree dhugaa nama kennaa gaafa sargi turee siyaasaa dhaga'uuf arguullee hin barbaadu inni humnaan bulcha mootiin abbaa irree nu saba falmatu kanaaf nu jibburee nu saba falmatu kanaaf nu jibburee. Nutuu ima beeynaa yoom hundeenuu taatii biyyi orma xalabaan fiddanii shamarran meeqarraa dargaggoo meeqarraa dhoo'isaan fixxan mormaa dargaggoo meeqarraa dhoo'isaan fixxan mormaa warri galaafee mucaantu yoom galtii mucaan koo yoom galaa lafa nun hambifne hedduu nu miitanii haara galfiin qabnu jiruun kenna yaada dhibamnu sin teenne ima tattaafannaa dhibee teenne aadaa dhibamnu sin teenne ima tattaafannaa dhibee teenne aadaa. Gaafa na dhukkubuu hojiin natti cimaa seenaa ajaa'ibaa mee isiniif himaa hojjattuun dhibamnaan homaduutu seehuu duuba dhaabbatanii hojii natti fe'uu isaan hanga kana garaa jabaatanii akka yaada jaraa yoon du'eef shakkanii hojiif na saamatanii akka yaada jaraa yoon du'eef shakkanii hojiif na saamatanii. Nutis biyya qabnaa ona ormaa seennee abshir lammii koo duunus seenaa qabnaa biyya keessa teennee abshir lammii koo duunus seenaa qabnaa biyya keessa teennee hiyyummaa moo'achuuf biyyaa baane malee waa hammeenya hin qabnu abshir lammii koo abdii hin kutatin hiree teennan dhabnu abdii hin kutatin hiree teennan dhabnu. Rabbi nu haa tumsuu inni abbaan hiyyeessaa ija tokkoon laalaa hundaa wal qixxeessaa nagahan nu haa galchuu biyya ormaa keessa.